Kun nama har'a. Hoo kiyya kattaa farra. Us maaliif gattaa us maa fidde qoy. Eessa deemta? Eessa deemta? Annan tuqe. Us eessa deemta? Allaan muraadishaan isa jiru. Ittiin Hoo kiyya. harka kaasin harka silaan jedha harka kaasin maaliti? Ni jaalatta? Hoo kiyya kaameraa jira kaameraa olaa jirtu kaamijoon kaameraa olaa hojjetti. Dantaashitti maa waraabatti? Kee waraabatti. Eessa akkaataa gattaa? Hin ajee muraadishaan. Hin muraadishaan. Jaalatta miyyoo. Dura Hordoftanillee arragaa natti aartanillee jaalalti tun falagoytaati isin galee jaalala jechuun waan taphataniin hin taane jaalala jechuun mushi waan ijoolleen taphattuun hin taane. Arra muraadishaas gaanama micciir dhiisnaan jee dhiise. Arra gama muraadishaatiin kun obboleessa kiyya na eegalee jira waan ta'eef anis gaa hin dhiisu gaa. Arrillee borullee hin dhiisu gaan. Amma muraadishaadha. Kanaafuu meerra dawwaleetiin kanaas akkanaan jiru yoo gaa hayi jee daraartu sittiin golfunaa jee hayyame kunis jaartuma qaba. Barana kanama jaartii qabu bichaadha rabbi na fale maali dhiir maalin ta'e. Fayyaadha moonummaan tunusaa. Lafa jaartii qabu maalirraa irraa na qabdi narri laalinaa jaalalti falagoota waan ta'eef narri laaluu hin qabdan. Ammoo osoo hin deemu deemu muraadishaa bira kute muraadishaan jaarsa namaati. Hayya adiidha laa adiidha maaliif jennaan ka jaartii hin qabne hin heeruminaa shamarreen teenya. Khayr inshallah ka jaartii qabu bareedaadha. Naa isin hin jenne qaalii kiyya godha arra booda itti dawwalee aanaan joo isaas arra laa kilma takka ana hojii godhu kunis jaalala isaati jee gartee akkana na tattaphatanii akkan an dhiise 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 jaarsa namaa malee dhiise. Micciir na dhorke kana duraanan piraankiin isa godhe duraan isin galee durri amma dhugaan godhaa. Ittiin dawwalaa goe. Haloo. Ah habibi. Muraadishaa. Waan siima waan siimu nan didiniiti waan siima si jecha kun durriin keenya araan tana jiruu na dhorkee haala jiruu na dhorkee na maraache na jiruu keessa hin jiru an sii galee jiruu ummata maama keessa hin jiru ammaas muraadishaan isa eegaltee maarreedha muraadishee eegaltee jaarsa namaati kunis maarree maarree akkana jeenatumu jira atis waa lama bichaan si gaafachuu si dawwale haa takka qofa jechuudha na fuuta moo na fuutu bichaadha atis hayyee. Ah. Duba muraadishaa amma dhagee dhagee waa hedduu naasayyaa obboleessa kiyyaa muraadishaa keenya rabbi sodaadhu dhagaan siin jooka amma dhiisi waan siin joo dura naa deebisiiti amma na fuuta moo na fuutu bichaadha sireerraati sababa sababni ammaan tana itti durri keenya gartee akka itti ol jaallan obboleessa ismaan as keessaa qaba itti na jibbe sababa ati sireerra dhuftee na cinaa rafte san sababa saniif hin jireenya kiyya kan hin jaalladhu hunda dhabee yaa muraadishaa nan dhiisi yaa obboleessa kiyya. Laa adiidha rakkoo hin qabu walaa jaartii walaa hunda na beekta gaamala kiyya gartee olii galla ni beekta kanaafuu na fuudhiin jee muraadishaa amma na fuuta ma nan fuutu wama takka bichaa naa deebise deebii takka ni waan ofii alhamdulillahi rabbi allah daqiiqa sadiin si kannee daqiiqaa sadiin san keessatti dafi kootu ayyee dafi gaa lubboon geete dhuftu silaala daqiiqa sadiin. Hayyee taate. Yaa. Wayii alhamdulillah carraa bareedaan qabaa ola kaa gizee takka takka yaa rabbi naa dhugoomsi. Yaa rabbi muraad shaan hayyamsi. Eenyu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayi. Dhuftanii? Seenaa seenaa. Ulaalleen bantu eenyutti as teessee? Laa ulaa qaqqabeetiin dhiisaa. Akkuma kiyya ka durii sanii. Hayi hayi. Akkam yoo? Jirtaa? Taa'e taa'e taa'e. Bakka barcaa kun jiru dhufneera. Salaam yaa. Laa nagaa. Ilmaa rakkoon ta'e. Walaa fayyaa fayyaa. Eh? Fayyaa. Ay, nama nama bareedaa kana si taqabbachiiseen islaamu diddaati. Fayyaa anti fayyaa. Laakka muraasisa. Laakka. Maaliif boonchoti maaltu maal ta'e? Waa hedduu na jira. Ani beeku jedhana barana. Achi siqi xiqqishaati. Achi siqi. Rakkoon qabu. Maali muraadii isaatu haala ta'e ana dabalatee dhufe? Laa ana dabalatee hin qabu. Gartee dhangada viidiyoo akkasitti waraabne san. Sanii jecha ana amma dhagee jiruutu yaas jibbe ji waa lama ji. Laal waa takka lamarraa tokko naa deebisi gaaffii. Takkiin na fuudhuu edanitti na kaana godhachuu. Kilmaadhaan kilmaa ittiin akiraati kun si galee ani hin danda'u gaa. Barana isaa jeeti na ilaalchuu ture si galee. Meeqa mijmaalee si keessa hin dabarsu. Ani na fuudhi mee naa siin jeena. Na fuudhi. Maal jechuun maal naatti jettu nuti ani piraankii sirriitti dalgee Laa piraankii miti qullaa si jala rafee akkasi waa meeqa si godhe jaanii jeeti na iraarsuu jira na fuudheeti. Namni kaamera tokko wajjin rafaa. Inni hin beeka. Egaa fakkeenyaaf nuti Ati maali obboleessummaan kee kun akkami? Laa lubbuu na baasa amma. Rakkoon isaa maali? Seeneen ammaati. Laa amuraad shaayee walitti dhufne kalaas. Na fuudhi. Laa maali na fuudhirree fakkeenyaaf naa bite immoo ani dalagaadhaa fi kan inni taafta duba yeroo deddeemte bara. Bara soqomaatii jiruutu rabbashamee ka'ee deeme fakkeenyaaf ammaan tana. Hayyee naafis hawli fide dalagaadhaa fi mucaan itti nageessi jeen garuu. Dhugaa nama rafu waa ittiin seenanii garuu dogoggora sanaa dogoggora haa ta'u. Ajiidha haa ta'u nama rafutti seenuu. Garuu yeroo illee ramadaana yeroo namni waan biraa dalaguu miti. Namni immoo kaameraa duratti wajjin rafaadhe fakkeenyaaf. Barsa taphite waas godhee naan jaali haa gorodhoo naan jaaddas waas godhee amma na fuudhi na sattare mee na fuudhi na fuudhi na fuudhi na sattaree siin jemmaan taname. Anda ani garaa keenya fakkeenyaaf ani jaartiin qabaa miree. Jaartii Na rakkoo fuudhi qabu. akka battaati soo. Eegaa Saati ta'e keessa boodeemta mana fuudhi akka battaati maali? Anta tiyyaa bara guyyaa Maa keessa seente duuba? Ani muraad jaachuun anaa bara. Keessa seenirree Yaani amma na fuudhii tanaatu. na fuudhi ayya. Maal si booda raatoo? Naa na fuudhi hin jee dhage dhage muraad shaayii. Aartee jechuu koo danga namni hanga hojjetu turee wal arkutti. Dubbii yoo kaan akka Na fuudhi laa amma na dhage gaa takkii fajjeessu an sheenaan isinitti naftu akka nam taqaatti ani fin ajjeesa ammaa si dhabe gaa. Jechuun hin jaamu akkas. Durriin maali? Fakkeenyaaf naaf durriin irra ol beeyna. Naaf durriin nama wajjin nyaata argu. Si dura durriin beekaa baran. Kanaaf durriin sababa ammoo Sultaan se'oo kaameeraa nu keessa illaan nu haasofsiisu jirti. daraartuu na waraabin gaa. Laa si haa kun kun. Asuma nu shakkootu barbaadda. As Kaameraa kana godhe. Haasuu duraachi kaameeraa duraa. La kaameraan isaa Jilaan qabaa duraa kun. Mijir baay baay. Kaameraa asillee mul'isu kaameraa kana wal kalqisoo. Haa jechuun. Ati siqii taa'i. Gabbinaa ta'e tasa kan keessa kun lamaan ta'e. Mormi godha dhaabbatu. Yalla sun siqii taa'i bakka. Nu raachisiisu xumuraatti shaanfeenu kaameeraa maaliif nu martisi? Yaa fi na waraabin daraartuu. Laa si waraabin. Woo ifa qaba kaameeraan isin nama waraabdu kun anaa beekan hin gaafatu. Laa na waraabin biraan kun godhu jirtaa? Laa piraankii nama na fuudhi siin jeegaan dubbii dhiisina na fuudhi. Viidiyoo maaliif martire? Biyyaa fi jaartii dargaati. Yaaboo jaartiin isaa agartu fuudhi na Laa fuudhi. yoo piraanki taate immoo piraanki Ifi takkuma qabdaani jaartii. Takkuma Kaamera qabdaani. mul'isi rakkoon isiin Laa yaa rakkotam akkasii qabnaa. miti. Fakkeenyaaf duuba dhimmi kaameraa qopheeffattee akkan godhattu maali ta'e? Laa fuudhaan fadha akkana fuutuun fadha. Akkanatti maan kaatini duuba orma san keessatti chisiise. Agartus rakkoo qabaa duuba amma na fuudhii bichaadha bakka. Hojii kaameraa kana fuudhi dura. Na aboo dhagee. Viidiyoo dhiisi lafa walii gala waraabin viidiyoo dhiisi. Laa ana mana. Kaameraan si kunillee rakkoo qaba. Inni beekaan duraanis. Na fuudhi mee. Alhamdulillah. Maali si yaa fi alhamdulillah hin tun. Ati ati maal jetteen? Eenyu? Fuudhi jenneen isin. Isaan moo? Hogguu fiddisan maaliif fiddee? Hogguu fuudhu Akkuma na fuudhuuf fiddee. Ana durriin si dhiyaachuu na Fakkiin akkana ijoollee inni akka jechu jiru durriin wooma balleessitanii jeeqeetee kalaas ni jaalatis. Durriin maal hin gaafatin akka nama takkatti dawwalee maal hin gaafatin fakkeenyaaf. Yaa maali? Akka ati silaa onnee qabduun. Na fuudhi. Silaa bareeduma ture. Lala rakkoon qabu maaliif Nama biraa dhibee miti. muraasha? Fuudhu ani fakkeenyaaf nama bultii qabu tokko jaartiin qaba. Akka nama tokkotti illee fakkeenyaaf. Ammoo ani piraank si godhaa jeetiin dhufe bakka gartee La amma kaameraa piraankii qabannee. si rakkoo miti piraankii rakkoo miti bagana goote piraankii adiidhaan miti. Jireenya biyya siitti taphatee kottu tanaaf jetti. Ani fiina jeessa gaaginni beektaa. Laa ife. Ifiin hangama keessanii yoo waate itti gaafatamu taanaan hundi yoo hangama keessanii naan du'e laalaan kunoo laal amalakkateetiin farrameetiin jechuudha duutaa duullee duuti jabeessiseen du'a yoo Maaltu si geessa? Annan na fuudhu qaba na dhiise miciraan dubbiti Gurbaan jaartii qabaan rubbishin ni qaba. taanaaf taa jaartiin afur afur hayyamta shari'aan. Aboo yaani micciiris laalmu daawwattoonni keetu maal siin jaali beektaa? Micciiris. Achi taa'ee meeqa micciiruu kan taa'e nas hin jee. Taa miciraan xumaqaadhaan. Yaa Amma viidiyoo waraabuu Taa jaalladha. micciiraan Yaa anna biraan taa'e annaaf obboleessitu wal dadhabneetiin dhiisee sababaa sanitti akkanarra irraa an dhageessifiin hima. Duuba kaameraa maal waraabdee yaa viidiyoo tana hoo jaartiin agartee hoo. Yaa bultii na fayyasina yaa garaa Bultii si qabdi. facaasu mitiraa. Jaartiin isaa garaa qabdi. Garaa qabdi yaa ilmoo tana saasa gooti ilmoo tana fira baaftee. Ilmoo tana gachuuf waa meeqa ta'e ilmoo tana gachuuf hin jaartii tana yeroo meeqa itti raffee wallaalee jechuudha. An bilaash guyyaa hamtu nu geessini siin jennaan nu fiddeeratis. Kan Yaa amma tadheen gadda piraan kana irratti dalagaa jettin isiidhaan mariidhee deeme hayyee naan jette. Isiin amma maal naan jette hoo waan kana dhageesse fakkeenyaaf piraankii miti onnummaa itti hojjettu sunuu dhugaadha. Dhugaaf achi gad deemta. Anamma inni dhugaa jeetuma inni obboleessa dhabe ati jaartee dhabuuf kan obboleessa dhabu kamtu irra caala. Anna fuudhi. Dantaadha na fuudhi. Ansiisii wal ansiin hima garuu yaadatti. Yaa akhi cinqiin. Ni dhima. Anna fuudhi. Jireenya namaatiin akkamitti taphatan? Garuu osoo yaadatti. Akka jireenya kiyyaan hin taphanne mana ni dhorkite amma akkamiin taana fuudhi. Durri maan hin gaafatin akka namni takkatti naa obboleettii sarara na shakkaanaaf durriin gubban nama wajjin nyaatee dhugee bar. Ati maal jette teeti amma gabaabdumatti maal jette oggaa hin tokkana. Eenyu? Ati. Duritti moo? Muraadi shaadhaa fi durriin illee. Muraadi shammaal hin jeen aboo bilaash hin dawwaltu nun geessin hin jeen kottu wani hubannaa jeeti na fide. Laan yaani an hanjamaa fedhaan akkan ta'etti piraanki na godhuu deemti mucoon tun jechuudha ammoo wanni hin deemee dhufeef. So dhugaa hayyee naaf balleessaa si wajjin dhufee ciisuu kaamera Ma ciifte gaa amma kana jaalatu hundi na jibbeeyyee anna fuudhi bichaadha. Piraankii jiyeetin dhufee kaamera qabataa deemee. Amma dhiisi piraankii fa kana ta'e. Amma ati isa na Na fuudhi fuudhi. jaartii Akka jaartii isaatii fi ani beekadhu maaruuf waliin qabnu waan ta'eef micciir akkamitti itti dhiiftee naan jette. Amma beekadhu an ana an tiyyaan beeka malee ta namaa beekuu hin danda'u. Ana fuudhu laa. An wanni gaafa kan siif qabeef. Taa'e kaa'uu daraartuu. Taa'ee miti bara. Na fuudhii jee bara amma taa'ee bira kutee hin jira. Duba na fuudhee barbaadde bara lafa walii galla leeshitti duba fiidoo waraabdee ol maxxansitee jireenya namaatiin taphachuu deemta. Awwan hin deeman annan naqu tapha akka tafu na fuudhii tana. Booda gee kijiba himtee deemtu. Allah dubbii takka sirraa dhagoo. Ani fajjeesuudha moo isii yoo adda baanis lafatti adda baan malee Laa, dirqamatti. Dhagee bultii namaa wayituu diigamuufi. tiisiin anduufii bara anduuf hin deema anduuf hin deema bara. Bultiin namaa diigamuuf. Du'uu kam dirree? Du'uun Isin yoo diigamte addunyaarra ni jiraatti bara obboleessa. Ani du'u noo. isaa achi duuta. Ani hin du'u. Akkam. Ani fuudhu dirqama. Wal hin galii. Anga summii dhugee gaafaan an du'e keessa hin jirtan gaa isin. Ani si walii galtee ta'e. Barumsi isin jechuun deemaa fakkeenyaaf dhugaadha osoo ni farra bultee waajjira isin fuudha. Hayyee ammoo suman fuudhaa yoo barbaade fakkeenyaaf garuu ammoo naafisii ani wanni waliif fide waan biraati. Egaa fakkeenyaaf Inni minati yaa. Haa isaa walii galee. sani ani waan biraati fakkeenyaaf yaadin an qabadhu waan biraati. Fakkeenyaaf akkana goonu wal mari'annaa meeqa asin yoo na fuute ni beekti dhiiroosi. Awa sitti rakkata muraati. Boo faraddu. Boo micciiri as waan akkana dhiisi kawaa gara duraa micoota nama malee isin beektu maal fiddee jinkina keessan. Deem. Achittuu sitti. Sinaa deemu deemu. Dhage amma inni qoteeti waan isin jeeti na fuudhi. Na fuudhi si jee na fuudhi naan si Yaa jee. federaal kun La na fuudhi si jee. Jaartii oliif gallaati waliin nu fiddaa. Maallaqaan gamoo hin jira asirraa qaama nama jiraatu. Ammoo an piraankii mana godhu jirtaa mire. La piraank huu. Piraank qotaati si Anama piraank isin beeku na fuudhi. Laa sin fuudhaa garuu ammoo Na fuudhi. jechuun jirtu tanan na fuudhiin tun akka miidha Laa irraa. rakkoon qabu na fuudhi muraatu shanii. Ah. Ah. Balula. Ol darbii bani ulaa. Eenyu? Maali turri? Muraadu shaadha. Walii haa Muraadu shaa. isaa dhufte. Maali jechuudha isaa dhufte jechuun si? Awuraati. Deeggardaas miidhan akka hin taanetti miidhan malee halkan micciirti si fidee waan naaf inni xiqqishoolitti aara qabnu isirraa waan waliin ja'an wal hanqatanii adda yaane ati jechuun tuffitiyyaa fi irra deddeebitamoo akka obboleettiyaan beektu. Durii naafatiin kun nama arra. Hoo iyyaa kattaa farraa. Maaliif gattaa busu? Maa fidde qoy? Eessa deemta? Eessa deemta? Annan tuqeen. Us- eessa deemta? Allaan muraadu shaan isa Ittiin jiru. Hoo iyyaa. harka kaasin harka silaa jedha harka kaasin maaliti? Ni jaalatta? Hoo iyyaa kaameraa jiraate kaameraa olaa jirtu kaamijoon kaameraa olaa hojjetti. Dantaashitti maa waraabatti? Kee waraabatti? Eessa akkaataa gattaa? Hin jee muraadu shaan. Dhee muraadu shaan. Ni jaalatta miyyoo? Dura Ni jaalatta? yaa iyyaa durii kaameraa jiru. Gattaa gattaa gattus maal akka gattaa gattaa? Ni jaalatta? Kaameraa jiru gaawoo kaameraa. Ilaalee kaameraa gatta. Duba dhimmi viidiyoo irraa laatu maali yoo? Usu. Dhiirummaa laatuun. Eenyu siraa Dhee raawwatu? muraadu shaan. Ish. Eenyu siraa raawwatu? Sadii miti haa fakkeenyaaf naafatiin kun namarra wal beeku maal dhuftee hin gaafatin fakkeenyaaf. Hai obboleettii kiyya akka ta'u beektu tuffidii hoo maaliti? Maali Waan isin obboleettii? fidii Ana gaafateree. Wayi. An eenaa gaafate. Ana jaameree. Si jaamemi. Hin deene jee muraachaa. Siin siin dhoha. Siin siin dhoha akkam siin dhohati. Micciirri fidee bar. Micciir maal? Meeshaa micciir. Micciirri fidee. Micciir seera. Fidii yeroo maal qabdi laatu? Saduuba kaanna Sanii miti durii. dhoorkita. Kaanna dhoorkita. Abbootii yaannaa fi surraa osoo Durii kabajaadhaaf hin ta'u jira Anna dhawwan dhiiraa baran firaan sodoo kana Dhiiraan ol kaata kaayi wajjin ol kaatanii. Ammoo fakkeenyaaf dhaggeeffadhu akkasii miti. Akkam? Hai. An jaartii kan qabu hin beektu. Ni beektaa Ni kan jaartii qabda qabu. ati nama jaartii ati nama jaartii qabu taatee jaartii ta'e jechuun maal ilmoo tati maal yaaddi akka dhalaas gabina haati Nuti Haala dhorkite, haala Ati dubbatee siin jenne Ati maqaan nu dhorkite fi na fuuta na fuudhe eeyyee na fuuta na fuuta. Fakkeenyaaf atiin kun nama yuutuuba waraabaa ture. Qote nama yuutuuba waraabaa ture mati atiin kun fakkeenyaaf. Taneen gaddaa yoo piraankii taate ture maali? Fakkeenyaaf piraanki dur nama godhaan turre akkuma duraatti goonsanitti fakkeenyaaf micciiriin itti nageessi piraankiin irratti dalagaa jeeni fakkeenyaaf dhufe malee ani namni kaamera dura wajjin rafaa yeroon tun Haya ramadaana. taneen gaddaa piraankii taarraa ture maali? Taarraa tun maali? Ani Tun maali? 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 yeroo meeqa siin jee. Bakka maali? Bakki tun bakka maaliiti? Boo yaa fi Kursiidha. mee daraartu seen. Kur gad si jalatti osoo turu si zaayirasi osoo isa garuu osoo jalatti akkasii jira. Umar khumuraat. Maali? Yaa fi dhalaa jarkanan laattee naaf situu dogoggorri biraan dhufin durii. Fakkeenyaaf ammoo ani kabajaa isin caayye garteemi dhalaan nu bira jira yeroo tana ammaan tana. Ani yoo dhimma biraa na qabaatte ammoo waa'ee biraa isa dubbadu malee fakkeenyaaf. Waati waan biraa fetus gab dhageessii filmaati. Taneen gaddaa piraankii taarraa tun maali jirtan? Mana kana Boo ani amman dhufee ol seenee baran osoo kamuu jiruu zaame. Eenyu si yaame? Eenyu si yaame? Isin naa fakkeenyaaf hojjetu. Eeggattuma waa warra harkattanii kaasee haamtu malee waan biraati. Micciiri wajjin boo dhufnee mana kana jirraa banu. Micciirma isa hin biraa. Amma aaree kutanii isin biraa. Eessa kutee? Aaree kutee malee. Maal biraa ariitan qoy? Ifiif deeme boo. Muraadii. Amma gattaa kaas deemtaami. Duraanuu taa'aa fidanii gattaa isin jeeqa. Boo. Haajaa qabduratti himadhu. Haajaa qabduratti himadhu. Waan fedhanaa si kannaati. Akka saayimmaa takka ol Naam tumee taa'am ijoolaa miree. Amma sani cinqee sana hin danda'u. Irraa fudhadhu haadha. Aboo kaybeen mana kana. Ulis. Ani na Haya deem darbee haya deem darbee. Eessa akkaata lafa gattaa deem bakka kana sagalee muraadii dhaggeeffadhu na simatan bee. Atoo. Natti maqaa sa'aa kana bara. Micciirri naaf fide. Micciirri si fide.